Toohinni ثلاثة أنواع. Gosa sadii jee, bakka sadii qoodamu jee mubtadaaf khabara. Hayyeen. الأول. Alawwalu, toohinni duraa. توحيد الربوبية. Toohiida rububiyyaa jaaniin jee, toohiida dalagaa rabbiitiin rabbi kophaa baasa hiikkaan isaa. وهو. وهو إني فسروا ديما. الذي أقر به الكفار. الذي أقر إذا بيخ به توحيد سن الكفار والربيتا، توحيد والربيتاتو بيخ، توحيد والربيتاتو بيخ، كافرين إذن بيخ جي. kana ka mustahideen deemu samii eenyuun, dachii eenyuun, Allah Allah, salaata subii booda kajaan tokko kana kaafirrinuu ni beeka. Addunyaarraa nama lama moo sadii hin kaare jennee. على زمن رسول الله صلى الله عليه Gaafuma وسلم. Ergamaan jiru sanuu eenyu torban samii dachii uume gisee jaan, Allahu akkanuma jaan. Kun islaaminaa keessa nama nafu kanaa miti. Too inni dubbii qabu ayyee kanaas diduun hin ta'u kaaye, kanaa miti kan namni irra wal dhabe jechuudha ayyee. ولم يدخلهم في الإسلام. Isaan hin neeyne je, jara sanuu hin neeyne je, yudkiluhum jara sanuu hin neeyne. Lamii tanaatu mudaari'a kana maadii qallaba jaaniin, jara sanuu hin neeyne je, warra gaafa ergamaadhaa sanuu islaaminaa keessa hin neeyne je. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin isaanii lole. واستحل. Jara toohiida rububiyyaadhaa qarrare kana isaaniin lole, halaali yaade, halaal godhe, dimaa'ahum dhiiga isaanii dhangalaasuu halaal godhe je. وأموالهم. Wa amwaalahum je. وأموالهم. Horii isaanii jalaa saamuudhaa saraam godhe je, warra toohiida rububiyyaa qarrare kana. وهو توحيد الله. Haddii isaa himuu deema amma. Wahuwa gartee toohiidu rububiyyaa jechuun rabbi kophaa baasu. بفعله تعالى. Dalagaa rabbiitiin rabbi kophaa baasuudha je. Akkamitti? Samii nam tokko wajjin uumne, dachii nam tokko wajjin uumne, ilma namaa kana nam tokko wajjin uumne, waa hunda waan uume kana dalagaa rabbii rabbiin kophu baasu toohida rububiyyaa jedhaniin. Kanaa miti ka dubbii qabu ayyee. والدليل قوله تعالى. Kunoo ragaan kanaa jecha rabbiiti. قل من يرزقكم. Qul yaa Muhammadow, eenyu isin dheense jiin. من السماء. Samiirraa rooba. والأرض. Dachiirraa midhaan. أمن يملك السمع. Deebisaan gana dhufa gaa. Ammaas eenyutu gartee dhagaa keeysanan dhurfate jiin. والأبصار. Harkaa teeysaniis eenyutu han dhurfate jiin. ومن يخرج الحي. Eenyutu aalima baasa jiin min alhayyi min almayyiti. من الميت. Nama du'eerraa, wallaalaarraa takkaa. Waman yukhriju alhayya, eenyutu gartee muslima baasa kaafirarraa? Eenyutu ilma namaa baasa maniyyiirraa takka? Waman yukhriju alhayya, eenyuun lukkuu baasa min almayyiti khilleerraa? Hundinuu maanaaf. ويخرج الميت du'aa eenyu baasa? Faallu maree buuti. من الحي. Min alhayyi jiraarraa. ومن يدبر الأمر. Eentu gartee taligaa gara gaggalcha jiin? Amrii addunyaadhaa kana halkanii guyyaa eenyutu akka gara gaggalcha jiin? Jara kanaan quliin kun min barsiisillaahi jenneemi. فسيقولون الله. Hoggaati kana gaafatte, fasayaquuluuna, isaanuu dhiyoo dhajjaan je. Siinii kanaatu tanfiisa jaaniin, isaanuu dhiyoo dhajjaan je. Meekkam jaan? Allahu akkana jaan jechuudha, Allahu jaan jechuudha, Allaha jaan. Eenyu kanu razaqu, ka dhagaa keenya harkaa qabu, ka waan dubbanne kana hunda qabu, Allahu jaan jechuudha. فقل أفلا تتقون. فقل jiin hoggaa isaan Allah siin jaan kana, أفلا تتقون, toohiida rububiyyaadhaatu aqarrartanii toohiida uluhiyyaadhaa maan qabanne jiin. Kanuma jaan, toohiida rububiyyaadhaatu aqarrartanii toohiida uluhiyyaatoo maan qabanne ji'inka, toohiida uluhiyyaatis qabadhaa ji'inka, kana aqarrartanii kunoo hin galu jetti.